Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam ooltan, hordoftoota kiyya? Nagayaa fi fayyaanaaf qabdanii? Anis alhamdulillah haalaniin nagaya qaba. Arra viidiyoo ajaa'ibaatiin isin dhufe, viidiyoo haalan hunda keessan fayyadu jechuudha. Maali viidiyoon kiyya ta'arraa? Waan yoo ganama ganama yeroo hirriibaa haatan gootan guyyaa keessan guyyaa bareeda isin jijjiirtu, guyyaa ajaa'ibaa, guyyaa gammachuu, guyyaa salaamaa, guyyaa jaalalaa, guyyaa waan bareedaa hundaa jechuudha. Haala kamiin guyyaa kiyya guyyaa bareeda jijjiiradha haja'uuniin isin dhufee jechuudha. Waan kana anis jarrabeetiin jira, nama hedduutu jarrabee kitaaba irratti dubbisee kana dura. Yani irra hedduun namaa guyyaan isaa bada maaliif ta'a? Gizee hirriibaa ka'ee tashaa'umaan ka'a. Tashaa'uma jechuun hirriibaa gizee ka'e bakka aboo hirriiba kiyyan quufne, na dabbaree jira, maali arra haalan na dhukkubaa, arra haalan dibbirtii ajaa'ibaatiin na jira, aboo arra dukaaka jaaniinsa dukaaka na jira, arra jafalameetiin jira, afaan hedduu jira beekanii, yani arra guyyaan kiyya bareedaa miti jettanii yoo guyyaa keessan waan badaadhaan feel gootan, sammuun keessan akkuma hin je'etti sammuu lama qabnaan jedhe, sammuu العقل الواعي fi العقل اللاواعي jedhaniini. Akka biyya keenyatti, akka afaan keenyatti, sammuu shaaxira takkaa'us hin beeku gaafa sammuu aaqilaa fi sammuu gowwaa takkaa'u لاواعي tawaa takka waanuma ati jetteen dhugoomsituu jechuudha. Subconscious jedhaniini, kaanis consciousii fi kalammadaa subconscious jedhaniin jechuudha. المهم aqliin lamaan tun waa'een takkaa'u aaqilli waa hunda ni waan dhugaa fi waan dhugaan tahin ni beeyti, adda baastii jechuudha. Sammuun teenya ta aaqila tahin yoo waanuma ati jetteen dhugoomsiti. Yoo ati jabduudhaa bar jetteen, an jabduudhaa bar ja'anii miti, ni dhugoomsiti, jabduu jabduu jechaatu wanni jettii jechuudha. Saniifuu aqlii gowwaa tana waan nuti barbaanne itti kennina. Waan nuti barbaanne gisee itti kennine isii osoo hin tahin nuutu isii uude takka nuutu isii oofaa jechuu. Akkamitti haa isinii sharafu? Fakkeenyaaf, hay ati jabduudhaa bar, ati bareedduudhaa bar, ati nama ajaa'ibaati bar, ati nama unique bar, ati hay ati khalqiin teetu khalqii ajaa'ibaati, sammuun tee sammuu ajaa'ibaati je'ee yooniin kan ufitti himu taate, dhugumaanuu waa hunda naa tolchiti. Tootan yani tootni kiyya waan gaarii gaarii, jabeenyuma san harkisaa, jaalaluma san harkisaa, gammachuma san harkisaa, waanuman ani itti kenne san naa harkisaa jechuu. Saniifuu yeroo hirriibaa kaane maal goonaa? Hirriibaa kaanee muraayaa takkaa'u daawwitii fuula dura dhaabbannee, ati bareedduudha, ati jabduudha, hay an rabbiin khalqii ajaa'ibaan na khalaqe, an maasha Allah unique ta akka tiyyaa duniyaa tanarra hin jirtu, an bareedduudha, an jabduudha, an haalanin jiruu tanarratti gammadduudha je'ee yeroon ufii hime, akkasumatti aqliin tiyya laawaacin takkaa'u aqliin tiyya ta gowwaatu ni amantii, waa hunda naaf harkistii jechuudha. Ganama ganama gizee hirribaa kaane waan bareedaadhaan, gizee dadhabbii qabaannus, laa an jabdu, an dadhabbiin qabu, gizee hunda aqlii teessan laawaacii hin dhaggeeffatina, takkaa'u aqlii teessan ta gowwaadhaa tana hin dhaggeeffatina. Ishii yoo dhaggeeffattan dahyaa isin geessiti. Saniifuu gizee hunda ani jabduudha, ani bareedduudha, ani energy ajaa'ibaatiin qabaa, humna ajaa'ibaatiin qabaa, ani duniyaa tanarra akka hirribuma rafee ka'ee nyaatee dhuguudhaaf hin khalaqamne. وما خلقنا الجن والإنس إلا ليعبدون. Ibaadaat rabbiitti kan khalaqee akkasumatti jiruu tiyyas yani jiruu caadii, jiruu normal godhuu hin qabu. Saniifuu ani humna tiyya tana anmaatu deebi'ee ufitti himaa, humna bareedduu akkan qabu, humna jabduu akkan qabu, humna yani power ajaa'ibaa akkan qabu, ani jiruu tana, duniyaa tana jijjiiruu akkan danda'u ofumaaf lubbuu tiyyaaf ofii himaa jechuun, warroonni alama kanarraan basmaa isaanii dhiisee deeme takkaa warri alama kanarra waa hedduu hojjete, warra akka Thomas Edison, warra akka Helen Keller, warra akka Bill Gates, warra akka Mandela, warra hedduu jira, nama hedduu jira. Warri kun hundi yani nuun adda tahaniitii miti. Isaanis baatuma sagalii dhalatanii, nutis baatuma sagalii dhalannee, waanuma nuti nyaannu nyaatanii, waanuma nuti dhugnu dhuganii, yani fuxuura addaa takkaa'u dhaloota addaa tahaniitii miti duniyaa kanarratti waa haa uumaniif. Garuu. Yeroo isaanii akka gaariitti itti fayyadamanii, sa'aa isaanii takka osoo bilaashitti hin dabarsin, yeroo isaanii bilaashitti osoo hin dabarsin bikka tana gahanii jechuudha. Nutis guyyaa keenya, daqiiqaa teenya yoo likkitti hisaabne, bikka feene gahuu ni dandeenya jechuudha. Akka mashruu'a banatuu fedhuu, ka tijaaraa dalaguu fedhuu, ka qaraatiidhaan najjahuu fedhuu, ka akkasumatti dalagaa adda addaatiin successful tahuu fedhuu, wanni hin taane hin jiru. Yeroo hedduu sammuun teenya, "Hay, ufitti taphattaasa, ufitti hin taphatin, ati bar hin dandeessu, ati bar akkana, ati bar ilma abaluuti, ati bar shanyii akkanaati, ati bar akkana," jedhee namni, yaani namni hawaalee keenya jiru takka namni teenya jiru akkana jedhee nuuf hima. San booda nuti ni amanna. "Hay, ati hin dandeessu bar, abaluu akkana jetteen." "Hay, dhugaa, abaluu akkana jedhe, ummaan tiyya akkas jetteen, abbaan kiyya akkas jedhe, hiriyoonni kiyya akkana jedhanii," jennee uf akkan haqqabne. Isin jiruu teessan, lubbuu teessan jijjiiruu dandeessanii. Ha'aa, ganama ganama waan takkaan kasaartan mee mokkora jarrabaanii. Warri jarrabtanii dhugaan guyyaa keessan isin jijjiirame, comment irratti naa barreessuun irraanfatina. Hirribaa ha'aadha. Ani bareedduudha, ani jabduudha, ani gizee hunda. Yeroo hedduu daawwitiin energy teessan heddummeessitu. Yoo energy, yaani feeling kaa'uu isaas afaan Oromoo yoo Energy, negative energy. Negative ta'e takkaa'u, energy badduu ta'e, yoo booya fi yaada fi aara ta'es, yoo muraayaa takkaa'u daawwitii fuula dura teesse, energyn teesse sensii heddummeessitu jechuudha. Akkasumatti energyn teessan takkaa'u taaqan teessan. دقيقة بس أخلص وأسلم عليكم. Hayyee, akkasii saniifuu waan kasaartanii hin qabdanii, mokkoraadha. Ganama ganama muraayarra dhaabbadhaadha. "Ani jabduudha," takkaa'u ati jechuun aksii keeti, yaani muraayaan daawwitiin si akastiimi. "Ati jabduudha, ati bareedduudha, ati energy ajaa'ibaa qabda, takkaa baaqaa ajaa'ibaa qabda, ati bar wanni dhalattee duniyaa tana bar waan yaani jabduu duniyaa tanarra godhuudhaaf dhalatte, ati bar jiruu nama hedduu jijjiiruudhaaf dhalatte, ati bar," je'aadha. Akkanatti uf jajjabeessaa. Wallahi guyyaan keessan hundi bareedaa. Waanuma itti isin subconscious keessanitti himtan fudhataa jechuun, sammuu keessan gowwatti himtan fudhataa jechuun. دقيقتين بس، خلصت، bishaan naan joo jirtu، ثواني بس. Akkasii saniifuu ammas galgala galgala gizee raftan, wallahi waan kana haalaniin jarrabee, haalan fayyadamee, haalaniin arkee jechuun, saniif gizee raftanis osoo hin rafiin dura mee dubbii kanas mokkoraa. Takkaffaa, daqiiqaa 10 dura silkii hin qabatinaa jechuudha. Silkiin tun energyn isiidha negative, qaama keessanii wajjin yaani haala bareeddaan uumtuu. Saniifuu osoo rafin dura daqiiqaa 10n silkii keessan ofirraa fageessaa. San boodan yeroo hedduu gizee ciisne yaadni hedduun nu dhufaa jechuudha. Yaada san dhaabuudhaaf maal yaaddan? Gizee duraa du'aa'ii godhatanii, san boodan du'aa'ii booda, "Yaa Rabbi alhimni, yaa Rabbi na karaa kiyya na agarsiisi." Ani hin beeku gaa afaan Oromoo. Ilhaama. Rakkoo afaan Oromootiin qaba. Yeroo amma shaatira haalanii perfect ta'ee jira, xiqqoo naaf hafa. Almuhum, akkana jaadha. Waan barbaaddan san takka, waan irra gahuu feetan san yaadaadha. Ciisa, sammuu teessan hunda dhaabaa, waan takka yaadni biraa akka hin dhufne. Maal, yeroo hedduu yeroo hirribni dhiyaate yaadni hedduun isinii dhufe, san dhaabuudhaaf waan isin barbaaddan qofa yaaddanii, san booda, "Yaa Rabbi, ilhaama naa kenni, yaa Rabbi, karaa kana naa tolchi, kheyrii yoo naa qabaate," ja'aadha. San booda yaadni biraa akka asii fi asiin isinitti hin dhufne, akka hirriba isin hin dhorkine, yaada keessan harka keessan sammuu keessaniin dhaabaadha jechuudha. Kheyri kheyri astaghfaara godhaa, sabbahaa. Gizee yaadni dhufu hunda akka hin dhufne cuftan, hirribni dafee isinii dhufa. Hayyee, viidiyoon kiyya gabaabduudha irraa kana fakkaatti. Akka isinitti toltu abdii guddaan qabaadha. Like, share, subscribe godhuun irraanfatinaa. Nageetti.